ሰላሜ ነሽ ድንግል ዋስትናዬ ውበቴ። ጾም የነፍስን ቁስል ታድናለች፣ የሥጋን ፍላጎት ታስወግዳለች፣ ታስተምራቸዋለች ለጎልማሶች መታገስን፣ ታስተምራቸዋለች ለወጣቶች መታዘዝን፣ ታስተምራቸዋለች ለጎልማሶች መታገስን፣ ታስተምራቸዋለች ለወጣቶች መታዘዝን። ጾም የነፍስን ቁስል ታድናለች። Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Aamiin. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, kan Amaanu'eel amantoota, kan Hafuura Qulqulluu qulqulloota, kan Kiristaanaan kiristaanota jedhamtan, maatiiwwan haadha keenya qulqulleettii Dubaroo Maariyaam, akkam ooltan? Akkam sa'aatii kanaaf daqiiqa kana geessan? Aamiin. Waaqayyo akka badii balleessa keenya dunutti hin lakkaa'in, akka gaarummaaf gara laafummaa isaatiin sa'aatii qabnuuf daqiiqa qabnu kanaan kan nu ga'e maqaan Waaqayyoo kan ulfaatee kan kabajame haa ta'u. Aamiin. Akkasuma isa biraa waamnee isheen biraa hafuu hin dandeenye, haadha isaa kan taate, haadha saba hundaa, qulqulleetti Dubaroo Maariyaam galanni fulfinnee haa ta'u. Aamiin. Akkasuma ergamtoota, qulqulloota, duuka bu'oota akka kennaa isaaniitti galanni fulfinni isaaniif haa ta'u. Aamiin. Akkasumallee hordoftoota chaanaalii yuutuubii koo hundumti keessaan bakka kanatti nageenya irraa jaalalli Kiristoos isiniif haa ta'u jechaati, walaloo gabaabaa qabadhee dhiyaadheera. Mata duree walaloo kootis "Soomaa jirtaa" jedha. Qaxxituma gara walaloo kooti amma dhufa amma dhumaatti na faana ta'a. Akkasuma immoo like, subscribe, share gochuun hin dagatina. Jawaadhaa warreen naan jettan, walumaan haa jabaannu. Hundumti keessan turtiin keessan ana waliin. Mee ka'een dubbadhaa, ofii koo guutuu baadhus, akka jecha wangeelatti baay'ee hir'uu taasisus, bara keenya kana yommuun taa'ee ilaalu waan baay'ee tokkotu kana na xilxilu. Madaalee madaalee barbaade waan dhabe, isa dhugaa tsoomtu bara kana na dhibe, isa dhugaa tsoomtu bara kana ana dhibe. Mee waan si gaafadhu, ati tsooma jirtaa moo nyaata dhiistee dubbii allaaffattaa? Tsooma waan jedhanuuf kan ati nyaata dhiistu, qaama fooniin qabsiistee dhaabbattee kan gugguskitu, mee maal ni dhabdee ofirraa baasuuf tsoomtaa? Inni kinoo tsooma jira akkasiin jedhanuuf lagattaa? Inni kinoo tsooma jira akkasiin jedhanuuf lagattaa? Otuma ati guyyaa guyyaa dubbii jala boqattuu, gaarummaa bakka keessee osoo halaala namaa baastuu, nyaata foonii ijaan dhiistee nama soomu fakkaattee, waan arraba gabbisummoo barbaachisuudhaan nyaattee, haala kanaan osoo jirtuu meegaa ati tsoome jettaa? Haala kanaan otoo jirtuu meegaa ati tsoome jettaa? Obbooliin keenya kalee kinoo nu barsiisanii, lallabsa isaaniitiin kana hundumaa himanii, ija, arrabaa fi gurraa, qaama keenya hundumaani tokkollee osoo hin hafiin tsoommii tsoomuu qabna. Kana osoo hin raawwatiin tsoommii tsoomne jennaa? Balleessa qaama hundaaf gaabbii haa gallu, qophaahaa. Mana Waaqayyoo keessatti seera isaatiin haa jiraannu, bara dhufaatii Gooftaa mirga isaa akka dhaabbannu. Bara dhufaatii Gooftaa mirga isaa akka dhaabbannu. Egaa yaa obboleettii, mee atis yaa obboleessaa, gaafin si gaafadhaa, na dhageessaa ammatti: kan ati barbaaddu nyaattee buluudhaa moo furtuu jireenyaa gaabbii barbaaddaa? Moo furtuu jireenyaa gaabbii barbaaddaa? Wanta ati barbaadde biddeena nyaachuudhaa, zayitiidhaaf qarshii ilaaltee akka hoolaa bitamuudhaa? Obboleessa, obboleettii, na dhaga'i, sin gaafadhaa, yaada garaa kootii ukkaamsee maafan hafaa? Yaada garaa kootii ukkaamsee maafan hafaa? Inni bara keenya kanaa akka jaanjoo nu jaanjesse, daandii dhugaa dhiisnee kan lafa onneetti nu fiigse, jaalala awwaallee kan jibba facaasne, hammeenya baannee hoola kan boraafanne, maaluma barbaanne mee natti himaa mee? Bitaa fi mirga kootiin gaafuman hubadhe, bitaa fi mirga kootiin gaafuman hubadhe. Dubbadhu kaa akka jiraa, akka gaarii bitamtee, abboomii Gooftaa dhiistee maa akkana burjojjooftee? Hubadhu yaa saba koo, inni lafa onneetti labsu. Mooteyyuu sin fayyisu saba mortuu inni jedhamu. Mooteyyuu sin fayyisu saba mortuu inni jedhamu. Qaraaniyoo dhiistee gala duwwaan kan filatte, dhugaa wangeelarraa warra sobaa cuqqaallamtee maalumaaf gowwoomtee? Kottu mee Qaraaniyoo, mana amantaa keenyaa hundaanuu kan guutamte, mana amantaa keenyaa hundaanuu kan guutamte. Dhugaa hundumaa caalu diigdetu kan baqatte, furtuu jireenya dhiistee ohootu onnee kan filatte. Hin hafu har'as lapheen inni amane dhufeetu ni soorata biddeena hin dulloomne, dhufeetu ni soorata biddeena hin dulloomne. Na taasifadhu Gooftaa nama dubbii kee hubatu, wangeela qulqulluudhaan jireenya kan godhatu na barsiifadhu adaraa. Akkuma Niqoodimoosii dubbii sagalee keetiin ittiinan jiraadhaanis, dubbii sagalee keetiin ittiinan jiraadhaanis. Akka abbootii kootii sammuu koon gabbisaa, naaf eeyyami Gooftaa akkan baru icciittisaa. Eeyyama kee malee eenyumtuu hin hubatu, wangeela bitaa itti galee hiika biraa dubbatu. Jabeessin sin jiraadha eegummaa si godhadheen, kan fedhuuf kan dhufuuf anis nan gammada, kan fedhe kan dhufuuf anis nan gammada. Solomoon qulqullichuu ogummaa gaarii soorata, akka inni waa hubatuuf qalbii isa badhaaste. Kennaa kee waan qabuuf madaala hunda moota, yeroo hundumaa sitti maqaa kee gonfoo godhata, yeroo hundumaa isaatti maqaa kee gonfoo godhata. Anis har'a nan barbaada akka Solomoon ogummaa, egaa fedha kee yoo ta'e naaf laadhu yaa Uumaa. Kanan boru karaa kee dhufu balbala jireenyaa naa bani, kanaafin barbaada anis ogummaa isa fayyinaa. Kanaafan barbaada anis ogummaa isa fayyinaa. Ogummaa addunyaatiif gonkumaa naan laatiin, na booji'ee madaraa dubbii sagalee keetii, jecha kee hunduma isaa raawwadheen siif bitamaa. Ati hubattuu na taasisi, si qofan amanaa. Ati hubattuu na taasisi, si qofan amanaa. Aamiin, aamiin. Kakaasee kan na xumursiise galanni Abbaaf, Ilmaaf, Hafuura Qulqulluuf, Waaqayyo tokko hanga bara baraatti. Aamiin.